Oromo rafaartu ammallee dammaqa leenca koosiyaade Jawaar abbaa haqaa bakka of kaayuu dhabe meesuma dhaqaati kaayyoo kan keen sharafne mallaqaan diinaa fi gantutu si balleesse maqaa malee dubbiin kan kee hundi isaa haqa shira sitti taxxeel mooleen nannaqa dubbii kana hunduu mee itti dhimma maayo nuti qabsoofne ayyoonni kama shirri diinni taxxe hundi nuun diigama gaafa san abiyyiif hin goonu dhiifama yoo dhugaa dubbannu silaanu jibbitu hojjuu baafattanii maaqullaa sirbitu Oromoon kijiba isinirraan bitu hayyoota gurguddoo hundan wal qabachuu qabna dhiiga koo wal qabachuu eelachuu wal qabachuu qabna dhiiga koo arrabsitu faalla sanii ammoo laala farsitu ilmaan garaatu ni akkasi arsitu kuni dhugaa jiru eenyumtuu hin haadhu nuti dhugaan dhiifnu yoo taane maaluu dachirraa nu fixuuf abbaan fedhe siyaaluu eenyumtuu danda'ee dhugaa hin awwaalu ni baafan naguma artisti Hacaaluu kan dhardala gubootarratti gaabbaa olin utaalina lakkisaati dhaabbaa akkanatti nafu barri kun hin darbaa Oromoon biyya isaatti ta'uuf deema abbaa ineen aggarqaachoo lannantee kagabba. Beeku yaani na fudhatee ofii aaraa jira keessi koo gubatee fuudhee kiyya muluu himimmaan fudhatee duraan naan galle rifnatti mul'ate gabrummaa waan lafti yoomnatti hojjete ammallee jabaadhaa ijoolleen dargaggeessaa Oromummaa keenya sirriitti jabeessaa harreen seenaa akkuma kaleessaa waan addaan fagaatee jiru eessaaf eessa gariin gosaa biyyaan qoqqoodee olleessaa ammas waan akkasii irraa of fageessaa kun summii aduwwiin facaasiru keessaa akka nuti taanu walitti bineensa. Osonan dhukkubin ani sobeen aadu silaanu tokkomne diinni sunutti hin gaadu kan sammuu isaa dhisee kan namaatti yaadu dhugaa hima arga fudhachuun barbaadu kanaafuu Oromoon amma isaa tokkomnu tokkummaadhaan diina ofirraa dhoofnu. Waliif birmannee tokko haa taanu mee tokkummaa lammii koo ilmaan Booranaa.